nagaan isiniif haa ta'u kam jirtu nagaa keessanii naguma aan waaqayyo fagalatu nagaa kooti baay'inaan egaa kan irratti barsiisu waa'ee aariiti. Aarii baay'inaan maaltu kaasaa kan jedhu waan sadan tokko ilaallee isa kaan immoo bor iftaan itti fufaa deemna. Maaltu kaasaa duwwaatu hin ta'in akkamittiin immoo to'achuu dandeenya. Aariin takkaan hafu akkamitti to'annoo jala gashachuu dandeenya. Aariin hin hafu aariin to'annoo jala hin gallee yookiin gara nama ajjeesuu yookiin gara ajjeesuutti nama geessa. Akka gara gaa'ila dhiiguu, gara hojii jalqaban balleessuu, gara waan meeqa balleessuu, gara meeqatti nama geessa. Aariin to'annoo jala gala. Uncontrolled anger. Jechuun yemmaanni qoxaaxaraw. Hinafu takka eenyuyyuu hin aare namni naare ndaa'um nama sirriidhaan miira sirrii qabee hin yaadu ane jechuudha. Karaa koo kan riisarchii godhee irratti immoo hojjedhee beekuu tokkotti jechuudha. Kanaafitu meen kooziinsa aarii kan kaasu inni guddaan meen kooziinsa tokko cannaqamuudha. Hin cannaqamnu. Waanuma nur kan jirretti waan gochuu hin dandeenyetti cannaqamna yeroo baay'ee jechuudha. Inni tokko miliyeenerii ta'eera. Tokko miliyeenerii ta'uudhaaf deema isteeppiidha. Inni ta'es gadi bu'uu danda'a. Inni hin taanes immoo ol ka'uu danda'a. Garuu cannaqamnee waan dabalu tokko hin qabnu. Sagalee Waaqayyoo rifeensi mataa keenya lakkaa'amaadha. Waan tokko dhiphannee waan ofirratti daballu achii ol dabalu tokko hin qabnu. Hojjaa keenya irratti hin daballu, maal keenya irratti hin daballu. Indaa'am gaafa dhiphannu gaafa cannaqamnu fayyaa keenya dhabaa deemna. Dhukkubarra bu'aa deemna jechuudha. Jireenya keenya dhabaa deemna. Tokkonni guddaan anxiety isa yaaddootu hin ta'in stress. Al tokko overwhelmii taana sana qabna hojiitti. Keessumattuu immoo obboleettonni mana keessa waa sirreessu, mana keessa ijoollee jedhu, achi sana jedhu, achi ala jedhu. Overtee wanta baay'eedha yeroo sammuu isaanii cannaqamu. Meaningiin qabu wanti baay'een isaan aarsa isaan gadhiisa. Reaalitiidha kun reaalitiidha dhugaa sa'uudhaaf yoo ta'e jechuudha. Dhiirris immoo akkuma kana waan baay'ee yaadaa maal jedhaa haa ta'u iyyuu malee kan obboleettotaa hunduma caaleetu high level yeroo cannaqamuun kun stressiin kun baay'ee dabalu walitti dhufeenya keetti fedha dhabaa deemu. Abbaa manaa wajjin yookiin haadha manaa wajjin yookiin namoota dhiirota wajjin fedha dhabaa deemu. Walitti dhufeenyi isaanii kun maaliifi guyyaa guyyaatti responsibility nuti qabnu gaafa baay'achaa deemnu maal godha jechuudha. Waan xinnoo ishee xaaruu jalqabna. Miirri keenya hin dhiphata jechuudha. Aariin immoo miira. Yeroo garmalee aarree garmalee haasa'uu jalqabne jeequu jalqabne seexanitti gargaarama malee jireenya keenyatti dhufee abiddarratti beenzila dabala malee miira waan ta'eedhaaf yeroo sana jechuudha. Abbaa manaa wajjin ijoollee wajjin nu toluu dhiisuu danda'a. Dubartoonni kan ta'uu danda'u. Dhiironni immoo bakka manni toluu dhiisuu danda'a. Laftuu hojii waaldaa toluu dhiisuu danda'a. Kanaafitu inni guddaan isaa garmalee cannaqamuu dhiisuudha. Maal dabala garmalee cannaqamnee sirri dhukkubni dhufuu danda'a. Rakkinni dhufuu danda'a. Hojii bahuu dhufuu danda'a. Nuu ala kan ta'e wanti baay'ee nurra gahuu danda'a. Wanti nuti to'achuu hin dandeenye wanti baay'een qabu nurra gahu. Keessi keenya waan kana akkamitti akkomodeet godhee sirreessa jennee yaaduu nurraa ta'a malee dhiphannee yaaddoofnee wanti dabalu maalii qaba. Yaaduun gaariidha, pilaan gochuun gaariidha. Garuu al tokko yaadnee pilaan goonee yaadii keenya bakka gahaa jechuu miti. There is a lot of shortcomings. Wanti nu jalaa hafu wanti irratti jira waan ta'eedhaaf akka nu yaadne ta'uu dhiisuu danda'a. Namni dhukkubsachuu barbaade tokko hin jiru. Utuu of eeggatu utuu maal jedhu namni utuu hin beekin dhukkubarra bu'uu danda'a. Of eeggannaa dhiisuudha wanti nu irra buune haa ta'u inni mataansaa yeroo nan jedhu gaariidha jechuu kootu hin ta'in al tokkotu waan baay'ee rafan jedhu utuu hin beekin maatii keessa maal keessa rakkoon tokko dhufuu danda'a. Wanti gochuu dandeenyu hin jiru waan akkasii garmalee dhiphanna jechuu kooti. Garuu koozii yookiin immoo ka'umsa aariitiif inni biraan frustration. Frustration gaafa jennu Oromiffarratti akkamittiin akkan hiiku hin beeku. Galma tokko qopheessinee galma sana bira gahuudhaaf yaannee gaafa galmi sun gahuu danda'u. Namni tokko baratu barumsa dippiloomaa isa baratu, maastersii isa baratu, PhD isa baratu, maal isa baratu kan namni baratu ittiin jireenya isaa fooyyessee hojii tokko hojjetee ittiin jireenya isaa geeddaruudha. Sun ta'uu dida. Baratee bahee addunyaa marraa bara kana amma hojiin hin jiru, infleeshiniitu jira. Wanta baay'eetu jira. Akka inni yaade ta'uu dhiisa. Namni kan inni nagadu kasaruu mituma nagadu kisaaraa keessa bu'uu danda'a. Baankiirraa liqeeffate namarraa liqeeffate waan gashuu dhabuu danda'a. Galminni yaade gaafa bakka gahuu dhiisu namni kun dhiphachuu jalqaba. Frustrated ta'uu jalqaba. Waanuma baay'eedhaan bakka waan qabatee waan dhiisu wallaaluu danda'a. Salphaatti aarii keessa gala. Nama akkasiitiin kolfii yoo itti taphadhu hojjettanii ittiin tolu bakka waan xinnoodhaan waan aarii keessa trigger galuu danda'a. Yaa kanaafi kun kontroolii keessanii ala. Wanta gochuu dandeessan hin qabdan.
garmalee aartanii dhukkuba irra buusuun isin irra jiraatu bakka argatee wanti godhamuu danda'amu hin jiru waan ta'eedhaaf. Inni biraanii wantoota nu sodaachisu fakkeenyaaf amma namni uumamaan waaqayyo kabajii uume waan ta'eef kabaja barbaada. Al tokko tokko namooti vaaliyuu kennu nama horii qabu nama barumsa qabu iddoo guddaa kennuuf nama horii hin qabne yookiin nama barumsa hin qabne vaaliyuu sistemiin akkasii namni barumsaan nama kabaja qomoodhaan nama kabaja taayitaa inni qabuun nama kabaja abeet jedhu. Waan isin buzza reverse ta'ee warra nuti gad ilaalle immoo darbaniiru baay'ee waaqayyo guddiseera. Iddoo har'a nama yaadnutti bor yaaduun nurra hin jiraatu. Phexros har'arra gaafa dhaabatu qeexamaadha nama jeeqamuudha nama dhaabbii hin qabne jaajii hin qabne dhuma isaa ilaaleeti gooftaan garuu kan inni haasa'aa ture. Kanaafitu al tokko tokko namni iddoo isinitti dhowwatee gaafa inni kabaja nama dhowwatu nama aarsa. Namoota akkasii wajjin yookiin abbaa manaa fi haadha manaa yookiin maatii ta'uu baannaan maaltu isin dhibbisee? Nama nuti uffatu wajjin maaliif hin deema yeroo hundumaan? Iddoo tokkotti wal arguu dandeenya. Namni sun tuffina agarsiisa taanaan maali yoon paasterii isaa ta'ee jira sirriidha nama sana barsiisee geeddaruun barbaada. Kanarraa kan hafe guyyaa lamatti arguun barbaadu. Jibbas miti kun nama na tuffatu nama maal jedhu tokko waa'ee maal hojii wajjin dhaqee dhaabbadhan. Mana nama akkasiis jireenya nama akkasiis maal hojii dhaqee wajjin hin tineedhaan. Namni namummaadhaan kabajama malee waan barumsa qabuuf waan horii qabuuf kabajamee waanuma hin qabneef mukkatti ilaalama miti. Performance isaatiin waan hojjetee miti namni. Walqixxee tuna garanii tokko miliyoonii tokko maa dhabuu danda'a. Walqixxee baratanii tokko jirree tokko hojii dhabuu danda'a. Inni hojii hin qabne inni barumsa hin qabne maal iddoo guddaa gahuu danda'a. Kanaafitu barcuma ulfina abbaatuuf jala baataa'e Oromoon. Kanaafitu namni gaafa daawun isin ilaalee tuffachuu jalqabu distaansii irraa godhanii baawundarii ofii kaa'achuun gaariidha. Daarii ofii jechuu kooti. Maaliif nama akkasii kana wajjin haasa'uun wajjin nyaachuun wajjin jibba miti borbooddee wal loliisa keessa jibba gadhee keessa galla waan ta'eef har'a keerii ofii gochuudha jechuudha inni kun aan ofii kooti kabaja mataa kooti eessifachuun irra jiraata jechuudha kun tini biraan qabachuu kooti deebii miira soolfiin ta'ani al tokko tokko namooti waan huun jedhanii dhiisuun kan nurra jiraatu nama sanaa jennee miti akka namni sun sammuu keenya garban gooneef namni nu jibbinu utuu as hin jiraanne anama kanaadhaan jiraadha biyya taa'ee sammuu koo bitan amma nan jibbu yoo jiraate. Yoo muna jibbate biyya taa'ee addunyaarra taa'ee sammuu isaa biteen garfasa godhee jiraadha. Ronduma sammuu isaa keessa jiraadha jechuudha namni jibbu. Kanaafitu nama jibbitan akkannaan jettee akkannaa godhee jettan dhiisaa nama sanaa jettanii miti. Araarri booddee ta'a. Har'a garuu isin dhiisuudha. Maal isaatanii Itoophiyaa yookiin Awurooppaa dhattu bakka dhiiseeraa fi yaa waaqayyo na gargaarettanii guyyaa booddee yeroo sammuun keessa fayyaa ta'u bilbilaan isaa teekisiin isa wanti wal komata yoo jiraate immoo walii dhiisu araaramuudha inni bakka isa booddee kan jiru jechuudha. Kanaafitu immooshinii keenya keessa achi gadi fageessee kan nu madeessee jiru wanti nu sodaachisu wanti nu gaddisiisu wanti nu yeellaasisu wanti tokko tokko gaafa jiraatu jireenya keenya keessatti aarii dabalaa deema roondumaa. Wanti sammuu keenya qabate immoo nuti hin irraanfatamu roondumaa nuti yaadatamu. Inni biraan akka addunyaatti akka biyyaatti yeroo kan haqin jiru injustice kan nama hundumaa aarsee maarraachuu bara kana namni horii waaqayyoomti hafuura horii akka bineensaa ta'uu waaqayyo namarraa kaasu. Birrii argatee jennaan abbaan murtii jallisa inni biyya geggeessu jallisa. Sinigara keessatti biyya Afrikaa biyya hiyyeettiidha waan ta'eef utuu dhugaan bakkee jiru dhugaa jallisa gaafa horii argatu. Borimmoo silxaanatti irraa sinkaa barabaraan silxaanarra kan jiru aboorra kan jiru waaqayyo duwwaadha. Namni irratti hafee jiru. Dargii yeroo sana waaqayyoon jiru dhee hambara dargii si'a jaan hidhame. Waan biraan miti. Waa'ee wangeela lallabu duwwaadha. Tu nama dhaayiroonni kufee galagali. Meeqaan isaanii akka kadhattuu ta'an gadi bu'anii. Garuu ammarraattan jira. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Kanaaf eenyu silxaana irratti kan hafu hin jiru. Barabaraan kan jiraatu waaqayyo duwwaadha. Har'a horii qabuun, har'a silxaana qabuun, har'a maal qabuun namni of jajee bor gatii isaa lafarratti kaffala. Waaqaan isaa lafarratti inni waan gaarii facaase gaarii haama inni waan gadhee facaase gadhee haama seetan hima. Jaalala facaafnaan jaalala, kabaja facaafnaan kabaja, nagaa facaafnaan nagaa. Namni isa facaase lafarratti haama. Haqi yeroo jallatu, dhugaa yeroo badu. Akka hawaasaatti nama gaddisiisa, nama aarsa. Akka dhuunfaatti nama aarsa. Namni haqa barbaada. Addunyaarraa garuu haqa dhugaa kan faradu hin jiru. Waaqayyoo garuu gatii isaanii mul'ataaf jallannu jibbinu lafarratti jechuukooti. Namarraa Ameerikaa ta'e, Kanaadaa ta'e, Raashiyaa ta'e, eessa ta'e haqi dhugaa namni faradu hin jiru. Ni biyya keenya inni Afrikaa ija baaseeti. Namni beelee yeroo nyaatee quufaam. Namni horii barbaadu silxaana barbaadu garuu akkana bishaan shaboo dhugeeti. Dooktar Mallasee Ogumaa'edha. Namni bishaan shaboo dhuguutuma dhuguutu amalee danda'ee quufuu hin danda'u.
ወረዳ ቡሹ ጋር ያቀብ የሆነ አውራጃ ጋር አቺ የሆነ ክብለ ገሪ ጋር አቺ የሆነ ብየ ቡሸር ነምስልጣና ፊጉ ነሙንዱ ማሎለ ነሙ ፉንድራ ወፋጄሳ ነሙ ፉንድራ አጄ ሲዶቆ በቾ ወርባ ቦሪሞ ቃይል ሄዱ ሆሪኒስ ከነው ፌዲኒስ ከነው እና ከናፊቱ ሀቅ ይበዱ ሀቅ ለፈራኔን ሀቅ ነመራኔን ዋቀዮ ገሩ ዋን ዶከተሞ በከቲ ባስ እና ወንቲ ነማ አርስ ወንተ ከሲ ጅራ ወንተ ባየቱ ጅራ ፊዚካል ዲስኮምፎርት fakkeenya fa mana dhukkuba qabu tokko namni jireenya isaa keessatti yookiin dhiigni ol ka'uutti baate yookiin dhiigni bu'uutti baay'ate yookiin sukkaara qabu yookiin maal qabu waraanu jiru tokko miirri isaa nagaan qabu waan ta'eef aaruu danda'a jeeqamuu danda'a bara kana immoo mental healthiin baay'ee rakkisaadha namni depressionii qabu maali wanta haalli mijachuu dhiise kanarraa kan ka'e namni takka nyaata jibbisiisaa nama wajjin haasa'uu jibbisiisaa hawaasa keessatti argamuu jibbisiisaa waan xinnoodhaan isa aarsaa isinii galee sammuu namaa tuqamee yookiin salphaa tofa jeesa yookiin nama jeesa isinii galee wanta baay'eetu jira jechuu kooti. Waa'ee isa borii fedhii pansu hin dhiphatinaa jedhama tos jaarraa namni isa borii yaaddaa arra jiraachuu isaa iyyuu hin beeku kana booddee jiraachuu isaa iyyuu hin beeku boriif yaaddoo keessa gala yeroo baay'ee disoordariin akkasii sammuu keenya qabachuu danda'a gaafa dipireeshiniitti galaa deemu namooti kun jala isaa wantoota jeequ wantoota aarsu baay'eetu jira isa kana jalaa dhokachuu dhugaatii dhuga dhaqee isa kana jalaa jedhuu sigaarii ta'u isa kana jalaa to'achuu diraagii fudhata. Sirriidha sa'aatii tokkoof sa'aatii shaniif sa'aatii kudhanii boqochiisuu danda'a boor immootti deebi'a maaliif wanti iddoo jiru sun hin kaane waan ta'eedhaafi ammas immootti deebi'a ammas fiigee dhaqeetu dhugaatii dhugu achi immoo diraagii fudhachuu jechuudha sattiin kunoo diraagii bara kana keemikaaliin sun maal godhachuudha boor garba godhata dhugaatiin sunis diraagiin ni fudhatu qorichi ni fudhatu sunis maal godhaa garabasa godhata waan sana irraanfachuu hin danda'u yoo waan sana fudhate malee. Borbooddee maal ta'a jechuudha suusanyaa ta'e waan hin taaneef nama rabsaa nama lolaa waan hin taane keessa galee obballeesse nama balleessa jechuudha. Wantoota nu qoru akkasii sana yoo iddoodhaa kaasne malee dhugaatii dhuguun sigaaraa xuuxuun diraagii garaagaraa fudhatanii kunoo marwaanaa kana jedhanii kookeenii kana jedhanii fudhachuun fayyaa isaaniis zeeroo godhanii jireenya isaaniis zeeroo godhanii keessumatti dargaggoonni baay'een kanaan badaa jiru. Kanaaf wanti aarii kaasu baay'eedha. Isa aarii kaasu tiriigar godhu sana akkamittiin iddoo kaafna miirri keenya isa wanta jiru sana kabar godhes mara primary emotion miti baay'ee yaariin secondaryidha isa sana dhosseetu waa'ee sanaatiif asii amma kaasee irra keessa akka gaaziin jala ta'e abiddarraa boba'u irra keessa nu obeessa isa kana akkamittiin qabbaneessinaan amma irra keessaa boba'u abidda kana akkamittiin dhaamsinee isa jalaa nu qoru akkamittiin buqqifnaa isa jedhu ilaalla gidduu kanammoo akkamittiin sana buqqifna yoo sana buqqifne malee aariin keenya nafu mana jeeqna hawaasa jeeqna waaldaa jeenna biyya jeenna maaliif inni jalaan buqqa'u taanaan nagaan qabnu waaqayyo immoo akka nagaa qabaannu barbaada waan hin taane sana buqqifne isa buqqa'uu didummoo wajjin walii gallee akka jiraannu barbaada waaqayyo sinaa eebbisu walii wajjiniin ilaala isatti fufnee immoo akkamittiin akka ta'an.